آية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله بروني كتاب رياض الصالحين بابا لما فا بابا لما فرا بقولنا لما فا حديثة 7 akka kitaabaatti hadiisa 19ffaa baaba lammaffaa irraa hadiisa 7ffaa akka kitaabaatti hadiisa 19ffaa sanarra jirra. Kanaafuu akkana jedha. وعن زر بن حبيش قال زر بن حبيش نما جد مرة أديفمي قال نجد أتيت صفوان بن عسال صفوان بن عسال نما جد وهيت النفي رضي الله عنه ربي سراها جالة صفوان بن عسال سنرى ربي جالة أسأله إسا غافتشورا في النفي عن المسح وهي خبير رهطاوة سنرى صفوان سنة غافتشورا في النفي أسأله إسا غافتشورا في النفي عن المسيح قر على الكفين كفي لمان رها كاتا اتحقا الرغافتورا في النفي akkaataa kuffii lamaan irra haqatan gaafachuudhaaf hin dhufee faqaala ni jedhe. Eenyu jechuu jira? Zirri ibnu Hubeeshiitu jechuu jira. Safwaantu jechuu jira. Maa jaa'a bika maaltu si fide yaa zirru yaa zirru maaltu si fide yaa zirru maaltu si fide Safwaantu jedhu jira. Faqultu nin jedhe ibtigaa al-ilmi ilmii barbaachuudhaan dhufe ilmii barbaadaaf hin dhufe jedheen. فقال نجده صفوان تجتو جرا إن الملائكة ملائكة تضع لفخيس أجنحتها غفلا يسيدا لفخيس لطالب العلم برتا علمي تيفي برتا علمي تيفي ملائكة غفلا سيدا لفخيس يجتو أما ملائكة غفلا سي طالب علمي تي برتا علمي تيفي لفخيس جتون إرديما جتومتي إرديما جتومتي kabajaa isaatiif lafa keessa jechuudha malee goflaa maleekaarra deemuu miti jechuudha. Silaa waggaa kudha meeqa qottoonii fi roobni wayii nu dhoofti. Kanaafuu akkasii jechuudha. Goflaa sababaa kabajaadhaaf jecha lafa keessa jechuudha. Faqaala ni jedhe إن الملائكة ملائكان تضع أجنحتها لطالب العلم رضا جاللا في بما يطلب وان إني برباد جاللا في وان إني برباد كان جالتشو داف جتشا غفلا سيدا كبجا إساتي فلفكيسي جتشو فقلت ننجد إنه برشانيني قد حك في صدري قد حك جتشون أغتي هوك جتشو في صدري قوم كيا كيسنا هوك جرا المسح واهي حكون كوني على الكفين كفي لما نرى حكون كوني قوم كوكنا كيسا دبي اجرا نهوك اجرا جتشون قوم كوكنا كيسا دبي اجرا نشكسي سجرا في صدري قوم كيا كيسا المسح واين حك إنساكن على الكفين كفي لما نرى واين حك إنساكني قوم كوكيسا دبي اجرا جدين حالي إسالا سفتي أكاتا كمتي أقاما سفا كمتي حق أمان qoma koo keessa na deddeebi'ee jira gaafii natti tahee jira jechuudha. Ba'da al-ghaa'id eega sagaraa seenanee eega sagaraa baafatanii booda wal bawli akkasuma boolii bishaanii illee eega baasanii booda akkaataan kophee irraa haqaatan kun hojii manaa natti ta'ee jira jedheen. Wakuntoon immoo nin ta'e umaraa jechuun haalan ta'eeni imra'an gurbaa من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم صحابة نبي ربي الرحالا تأيني فجيتني النفي كنافون النفي أسألك سقافة شودا في النفي هل سمعته سلا ويدقيسي وهي خبير رحقة شوكنا يذكروك دبة رسول ربي دا ويدقيسي في ذلك وهي خبير كان كيسة شيئا واتوك علمي الرا ويدقيسي جنان قال نعم صفوان بن عسال كن إيه دقهي تنجر جدي كان رسول ربي داني تأي يأمرنا كانوا أججت إذا Kunnaa wayta taane safaran imala deemaa wayta taane aw musaafiriina takkaahu musaafira wayta taane safaraniif aw musaafiraan abbaa kitaaba kana odeessite raawiitu shakkiidhuma malee tokkuma safaraniif musaafirri tokkuma jechuudha. Safarri jechuun deemsa sana musaafirri nama deemu sana jechuudha. Allaa nanzi'a baasuu dhabuudha nu ajaje rasuulli rabbiidha nu ajaje allaa yanzi allaa nanzi'a nuti baasuu dhabuu khifaafanaa khuffii keenya salaasata ayyaamin guyyaa sadii fi walayaaliyahunna halkanoowwan guyyaa sadeenii sana illaa min janaabatin jechuu yoo janaabtaa dhiqatuudhaaf tahe malee Yoo janaasaa dhiqatuudhaaf tahe malee gaafa himala deemne guyyaa sadiif halkan sadi kophee keenya hin baafnu sanumarraa haxaawanna. Laakiin gosa ala akkaataa tokko qofatti baafanna dirqama. Yoo janaabtaa manaamaan waa agarree yookaa hoo haadha manaa wajjin rafan gaafa sana kophee sana baafatuun dirqama ta'a jechuudha. Laakiin garuu laa nanzi'uhaa jechuun isii hin baafnu min ghaa'ixin sagaraa fi wa bawlin bawliidhaa fi wa nawmin rafiitiidhaaf jecha kophee keenya hin baafnu. Faqultu nin jedhe hal sami'tahu rasuula rabbii way dhageessee yadhkuru ka dubbatu fil hawaa'i hawaa keessatti fil hawaa jechuu waahee jechuudha jeeniin fadlii jaallalti qabduu keessatti jechuu shay'an waa tokko waahee wal jaal'achuu qabdu sadarkaa wal jaal'achuun qabdu wahii rasuula rabbiirraa wahi dhageesse fadiilaa isii obboleessa aakiraa jaal'atu wal jaal'achuu rabbiif jecha wal jaal'achuu kana rasuula rabbiirraa hoommoo waa dhageessettaa kan rasuulli rabbiidhaa odeessan sadarkaa isaadhaa Gaafii lama gaafate jechuu. Kan kopheedhaa irraa argateera. Amma kan biraatti dabruu jira jechuu. Hawaa jechuun waan fadliin darajaan Rabbiif jecha wal jaallatuun qabdu rasuula Rabbiitii dubbatu wayi dhageesse qaala ni jedhe na'am ee dhagaheera jedhe. Kunnaa ni taane ma'a rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam ergamaa Rabbiitii wajjin taane fi safarin imala wayii keessatti taane. Fabaynaa nahnu cindahu osuma nuti rasuula Rabbii bira jirruu idh naadaahu a'rabiyyun jechuun gurbaa warra baadiyyaa tokko rasuula Rabbiitti ni lallabe bisawtin lahu sagalee Shabakaatu na baasee. Kitaabni irra hin jiru natti fakkaata. Na biraa ta'e isin biraa ta'e hin beeku malee. Dhaga'ama sagaleen. Ee sagaleen ni dhaga'ama kitaabni irraa bu'ee mee bareeda lafa albaasaa. Haya ol baafadha ani itti nu fufa. Haya bisawtin lahu sagalee isaaf tahe tokkoon jahriyyuun si'adhaa ol baasaa gaha. Jahuriyyuun sagalee ol fidinsa qabu haala ta'eeni yaa Muhammad yaa Muhammad jedhee gurbaa warra baadiyyaa sanaa sagalee isaa ol fuudhee itti lallabe. Fa'ajaabahu Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam Rasuulli Rabbiidhaa isaaf ni owwaate nahwan min sawtihi akkuma sagalee isaa sanaa ol fuudhee itti dubbate. Haa um dammaqi jedheen. Faqultu lahu isaan nin jedhe wayhaka Amma Rasuulli Rabbiidha nahwan min sawtihi akkuma sagalee isaa walqixuma akka sagalee isaatiin sagalee isaa ol fuudhee yaa Muhammad jennaan yee jedheen ininis akkuma namtichi sagalee isaa ol fuudhee yaa Muhammad jedheen ininis yee jedheen haa um dammaqi jedheen faqultu lahu isaan nin jedhe wayhak Rabbi rahmata sii haa godhu iqdud gadi qabadhu min sawtika sagalee keetirraa gadi qabadhu fa innaka cinda nabiyyi sallallahu alayhi wasallam ati nabiyyii rabbii bira jirtaa sagalee kee gadi qabadhu jedheen jedhe safaantu jechuu jira bara. Waqad nuhiita an haadha, nabiyyii Rabbii irratti sagalee ol fuuchuu irraa dhorkamtee jirta. Faqaala, ni jedhe, wallaahi Rabbi kakadhe, laa aghdud, gad hin qabadhu jedheen. Qaala al-arabiyyu, arabiyyichi ni jedhe, almar'u, gaafii isaatti dhiheeffachuu jira hamma, almar'u gubbaa, yuhibbu alqawma, orma jaallata, walammaa yalhaq bihim, haala isaanitti hin dhaqqabiniin gurbaan orma jaallata, mii akkam akkami yaa Rabbi yaa Muhammad jedheen. Ummanni gurbaan akka ummata sanaa hojii illee hin hojjetan, akka isaanii jihaada hin goone, akka isaanii zikrii hin goone, akka isaanii barnoota hin baranne, akka isaanii rasuula hin kaddamne, diin hin kaddamne, garuu immoo isaan jaallata jedheen. Akkami guyyaa qiyaamaa gargar bahee adda adda bahee taa'amu akkamii jennaan, rasuulli Rabbii, فقال النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي داني جدي، المرء قربان مع من أحب، نوم جالته وجن جرى، يوم القيامة ويا قيامة دا نوم جالته وجن تهادا جدين، ربين إسان هنكسو وجدين. فما زال وان ديمن يحدثنا نحاسا الراهن ديمن حتى رسول ربي دا حتى ذكر هم دبتت بابا أولادكو من المغرب، جهة بها كنرى، مسيرة عرضه، أمنتي بل إن إساء، أو يسير الراكب، تكاهو كيابتا نمني يابتي ديمو كان ديمو، في عرضه بل إن ساكسة، 40 أمتا 40 أو 70 عاما، تكاهو أمتا 70 كان ديمو نوف دبتج. قال فقال ساعة دي قوتي أنا في الأمن أيه. قال سفيان، سفيان بن عيينة نمني جد من جد، أحد الرواة، تقوى ور حديث أوديسو، قبل الشام، جهة الشام كان الراء ولا وهي ندبة جدين. خلقه الله، ربي نسني أومي، يوم خلق السماوات والأرض، قويا سمي في دتي أومو، مفتوحا بنمت هالتاتين، للتوبة توبة، لا يغلق هنشوف، حتى تطلع الشمس هم أدم بهت، منه مغرب الرا ترى سنرى hanga gara dhihaa sanarraa hanga aduun sun baatutti hanga Haya bo. لا يغلق ulaan sun hin qollofamu hin cufamu، حتى تطلع الشمس hamma aduun baatutti، منه kara bahaa sanarraa jechuun hanga kara seensaa sanarraa. رواه الترمذي، حديث الترمذي gabaase، وغيره namni biraallee. وقال نجده حديث حسن صحيح، حديث يكون حسن صحيح جده. أنا خصم رقم تركني سدارة. صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.